kun ilaali Hadaamaa yookiin Dabra Zayit yookiin Addis Ababaa sitti fakkaatiin Finfinnee Shaggar minaamin sitti fakkaatiin kuni magaalaa sitti fakkaatiin baadiyyaa keessatti karaa akkanaa bahee hojjaa singarramu naannawa keenyatti jechuudha karaan bareedan kun aboo immachi Dr. Abiyin bootaa babbareechee iddoo babbareechee xiqqoo namatu nu yaalaa hir'ate malee iddoon babbareechee ashaakiltii dhaabee ibsaa galchee kuni baadiyyaadha baadiyyaa duraan mana duubatti fincaa'oonu san oqeefaa keessa deemnu san takkatti babbareededha citaa mana citaa laalaa kunoo kuni ibsaa nu galche doktorri keenya dhugaa rabbi galata qabu malee hojii baay'ee bareedaa hojjete karaa lachuun jarri bareedadha nu jiraadha isin jechuun barbaada kullal akkanatti badi bu'ee baadiyyaadha kun baadiyyaa duraan karaa kana jechuudha daaraa gaarii gomma gaarii fa'aa deema harree fa'aa deema duraan karaa kana amma akkanatti faafaa bu'eedha baadiyyaa akkatti tsadaa kun asii ka'ee bakka ati barbaade deema Hadaamaa Naaziriitii maan xiqqarashiyoo fa'aa deema kun amma cuqqaala deema kun abboo cuqqaalaa beektu warri garana jirtan shawaa dugdaa achi fa'aa deema kun bakki inni deemnu hin jiru laal murxiidha dhugaa rabbi galatoome thank you so much Dr. Abiy keenya wakiin deemaa jira gaajoo baadiyyaa keessa wakii jechuun kanatti bareedadha keellaa baxxassanii babbareedaa iddoo babbareedaa